Qaroomni qarooma caaluu gaafa qur'aanatti hidhatte, qur'aana nu barsiisuudhaaf halkaniif guyyaa laffaate. Jabaadhu fuulduratti, atiituun nuuf tahe caaya. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa, jabaadhu fuulduratti, atiituun nuuf tahe caaya. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa. Qaroomni qarooma caaluu gaafa qur'aanatti hidhatte, qur'aana nu barsiisuudhaaf halkaniif guyyaa laffaate. Jabaadhu fuulduratti, atiituun nuuf tahe caaya. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa, jabaadhu fuulduratti, atiituun nuuf tahe caaya. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa. Jecha Rabbii kan keenya guddaa caalaa jecha hundarra caalu addunyaa tanarraan dhabe waanuman isaan madaalu. Wallaansaa qaamaa fi qalbii kan hundaa utubee jaaru, barri dhuufaa fi dabraallee gonkumaa isa hin shaaru. Namni qur'aana barates qalbii isaa adda hin hiru. Yaa mi'aa jiru qur'aana, jechittiin si ibsu hin jiru. Namni qur'aana barates qalbii isaa adda hin hiru. Yaa mi'aa jiru qur'aana, jechittiin si ibsu hin jiru. Haadha Rabbii kan keenya guddaa kan fitni takka nu bira, fitni gama tokko mootu kaaliqa keenya harka jira. Jecha kana nu barsiisuuf ifajjaa halkaniif guyyaa, galatoomi siin jenna. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa. Jecha kana nu barsiisuuf ifajjaa halkaniif guyyaa, galatoomi siin jenna. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa. Qaroomni qarooma caaluu gaafa qur'aanatti hidhatte, qur'aana nu barsiisuudhaaf halkaniif guyyaa laffaate. Jabaadhu fuulduratti, atiituun nuuf tahe caaya. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa, jabaadhu fuulduratti, atiituun nuuf tahe caaya. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa. Aliimun bidaati sudur, hubadhaa Rabbiin ogeessa. Nama kayrii isaan fedhe diin isaa isa barsiisa. Kayrii siin fedhe si fide malee hin dhufne filatte. Barattoota diin hin baana warra malee yaabbate. Tikeeta kana siif muree fidee asirra si kaa'ee, congra isiniin jenna, laffaatiin keessan firaa'e. Congra isiniin jenna, laffaatiin keessan firaa'e. Eebbifamtoota irraan baanaa warra caarraa kan argate, rakkoo maadaamii hundumaa hundaa'uu obsaan dabarte. Aarsaa guddaa kafaluudhaan guyyaa eebba har'aa geette. Alhamdulillaahi jedhi, faaruun isa qofa malte. Alhamdulillaahi jedhi, faaruun isa qofa malte. Meeqatu si bira hafee namnati wajjin eegalte? Kun xiyyaara liftii koruun hallayyaa qilee gakkute. Kun rakkoo adda addaatiin barnootarra addaan cite, ati keessa si hambise. Guyyaa har'a itti geette, alhamdulillahi je'i. Yaa Rabbi, faaruun si malte, alhamdulillahi je'i. Yaa Rabbi, faaruun si malte, alhamdulillahi je'i. Faaruun isa qofa malte. Qaroomni qarooma caalu gaafa Qur'aanatti hidhatte. Qur'aana nu barsiisuudhaaf halkaniif guyyaa laffaate. Jabaadhu fuulduratti, atiitu nuuf tahe caaya. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa. Jabaadhu fuulduratti, atiitu nuuf tahe caaya. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa. Hedduudha diiniif laffaate siin jenne, jazaakumullah. Ifaajjiin kan kenne guddaan barsiisuudha kalaamullah. Si haa qubsiisu gooftichi fi firdoosihil a'alaa. Galatoomi siin jenna, Ustaaz Khalid Abdallah. Si haa qubsiisu gooftichi fi firdoosihil a'alaa. Galatoomi siin jenna, Ustaaz Khalid Abdallah. Dhaloota qubee barsiisuuf cinqaa hedduudha agartee, rakkoo taanaa fi taanillee hundumaa obsaan dabarte. Kun osoo jechaan si tuqu, kunis si xiqqeessuuf yaalu, namni kaayyoo dheeraa qabu jecha ilma namaa laalu, hundumaa obsaan dabarte dhaloota barsiisuu jirta. Gaalanni kan kee haa taatu firdoos ol antu jannata. Gaalanni kan kee haa taatu firdoos ol antu jannata. Dhagahii wahiin sidhaama, yaa bada gantuu fi yartuu kan diinii Islaamaa diiguuf halkaniif guyyaa laffaatu, ofumaaf of miita malee diin Islaam homaa hin gootu. Diinii Rabbiidhaatu tiksa, tana wannati hubattu. Gaaf markaza shira yaaddu, Rabbi dhawwal lolu jirta. Taa'i, karaan kun sin baasu, hallayyaa qilee gakkaarta. Taa'i, karaan kun sin baasu, hallayyaa qilee gakkaarta. Qaroomni qarooma caalu gaafa Qur'aanatti hidhatte. Qur'aana nu barsiisuudhaaf halkaniif guyyaa laffaate. Jabaadhu fuulduratti, atiitu nuuf tahe caaya. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa. Jabaadhu fuulduratti, atiitu nuuf tahe caaya. Kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa. Dhaamsa kiyya xumuradhe, amma asumatti hin dhaaba. An ilma namaati kwaanii hedduun karaarraa daddaba. Dhiifaman isiniin jedha yoonin taasa dogoggore. Anin dagadhu yoomillee jam'a amiirraniif kore. Warra laafee duddaa tahuun diinii utubuudha jiru. Jiruu fi jireenya keessan Rabbummaan sirraa jijjiiru. Jiruu fi jireenya keessan Rabbummaan sirraa jijjiiru. Jabaadhaatii wal jabeessaa, xiqqaa guddaan hundummaanii, dhaloota egereedhaatiif isinumaa bar abdiinii. Waa hunda caalaadhatti immoo. Haa cimuu keessan tokkummaan, ija hamtuun isin laaltu sirra haa qabu rabbummaan. Waa hunda caalaadhatti immoo haa cimuu keessan tokkummaan, ija hamtuun isin laaltu sirra haa qabu rabbummaan, ija hamtuun isin laaltu sirra haa qabu rabbummaan. Qaroomni qarooma caalu gaafa qur'aanatti hidhatte, qur'aana nu barsiisuudhaaf halkaniif guyyaa laffaate. Jabaadhu fuulduratti, atiitu nuuf tahe caaya, kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa. Jabaadhu fuulduratti, atiitu nuuf tahe caaya, kollojjii Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaa.